Sorry, sorry. Ayata tokko naa feetu. Sorry kanan baree afaan Ingilish kana sadii uma afurin beeka, sadii afran sun na bira jabaadhaa beekitu. Bakka jabduun keessaa qabetu. Sorry kajuu taaka. Thank you kajuu. Khalas. Uf hin cinqi kabiroo. Lamaanuma kana qaban. Ayaanni afraffaadha. Ayaata saniin eega bira dabre yaadadhe: sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusraa. Rabbiin godhuuf taa'a, abbaan fedhe jaatus ka fedhe jibbuus, Rabbiin godhuuf taa'a ba'da usrin, eega jabduuti laaftuu godhuuf taa'a. Amrii jabaatte laaffisuuf taa'a, waan dhabame argamsiisuuf taa'a, waan dhukkubsate fayyisuuf taa'a, waan namni hawwe godhuuf taa'a. Aayaata kana afran hoggaan qara'e, yoonin galgala qara'e qalbuma takkaan hin rafaa bula jee, yoonin ganama qara'e qalbuma takkaan hin oola jee. Maaltu naafi ati naafi sii fi namticha kana jidduu? Aayaanni ammas numa jira. Garaagarummaan naafi sii fi namticha san jidduu jirtuu maali? Hammam takka aayaata kanatti qalbiirra akka nu jiruu fi hammam takka akka nu hin jirre qofa garaagarummaan. Har'as aayaanni isaa numatu kalamaanii. Ilmi namaa yaadatuudha qaba. Duniyaan dhumuuf teessi jechuu beekuu qabda. Wanni dawaa namaa ta'u, duniyaan tun dhumuuf teessi. Hamma feete duniyaa tana ati toltus, hamma feete baree jiruu akka feete jiraatus, jiruun ni dhumti. Yoo dureessa taates jiruun tun ni dhumti. Yoo miskiina ta'es jiruun tun ni dhumti. Jiruun ni dhumtii beekuu qabda. Anna duniyaa ilaa zawaal. Wanni takka taaftu hin jirtu, duniyaan tun deemaa jirti. Miskiinni akka miskiinuma hin hafu, guyyaa tokko ni durooma. Ha kufe akka kufeen hin hafu, guyyaa tokko ni ka'a. Ha dhabeen hafu, guyyaa tokko ni hirkata. Ammoo Rabbi namatti hin fidhinii, ha harkates guyyaa tokko ni dhaba jechuudha. Isan eega kun sii galee, sababaa qanaa'aa yoo waa aminfatuudhaa san arkatte jechuudha duuba. Isan hoggaa kana arkatte, qanaa'aan tun si dhufte, milkii qalbiiti fi maal jedhaniini, raahaa qalbiidhaa arkatte. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jedhe: walladhii nafsii biyadihi mal faqra akhshaa alaykum. Rabbittin isinii kakadhaa, ani miskiinummaa isinirraa sodaan qabuu jee. Yaa ummata kiyyatu, miskiinoomtanii akka malee taatanii sodaan qabu jedhu. Duniyaan isinirra bal'attee keessatti wal dorgomuudhaan, anaatu abalurra caalaan, anaatu waan abalurra caalu godhaadhaan wal dorgomtanii, dorgommii tana keessa akka warri dur halaakametti halaakamtanii sodaadha malee dhaba isinirraan sodaadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa kana jiru eenyutti haasa'u jira beeytaa? Nabiin nama shahaadaa godhe qofa laa. Ummanni har'a jiru hundi ummata nabiitii bara. Ati Afrikaa qofa laaliin. Hoggaa mal lal faqra akhshaa alaykum hoggaa jiru kana nabiin Afrikatti haasa'u jiran seyin. Eena duraan dogoggorin adaraa, kun nun laalchisu, Afrika laalchisa yoo jedhe haxaa ta'e beek. Ummanni amma duniyaa gubbaa jiru ummata eenyuti? Qaceelus jallatus ummata eenyutiin siin jee? Ummata nabiiti. Ummatul ijaaba, ummatul da'awaa jedhaniin. Warra waamicha owwaatee fi warra waamicha diideetti garaagarummaa baya malee, nabiyyiin amma jiru eenyu? Nabi Muhammadi ka ergaan isaa jirtu. Ummanni amma jiru ummata eenyuti? Duniyaa isin irratti hin sodaadhu. Duniyarra wal dorgomtanii wal akhiraa dhabdanii sodaadha malee dhaba isinirraa sodaadhu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniyaan akkana, lammaffaan kana. Sadaffaan, ilmi namaa nama isaa gadii ilaaluudha, nama ofii olii ilaaluu dhabuudha. Sadaffaan wanni dawaa qanaa'aa namaa ta'u, nama sii gadii ilaali, nama sii olii qofa laalin. Kana beekuu qabda. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hoggaa nu barsiisu akkana nuun jaatu: unzuruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanzuruu ilaa man fawqakum. إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه بالمال والحسب، nama tokko ka qabeenyan isarra caale, ka beekumsaan isarra caale, ka hawaasummaan isarra caale yoggaa arge tokkoon keessan, ka isaa gadii haa laaluuya. Kanaatu godhii Rabbii tuffachuu dhabuuf kanaatu isin gargaaraaya. Idan ati nama heddurra jirta jechuudha. Ati nama heddurra jirta, nama hedduu sirra jira. Ammas amma sii galaa wanni haasawaa jiru? Nama hedduu sirra jira. Abadan namni walii ol jiraachuun kun duniyaarraan deemu. Rabbii godhe: unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din. Walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilaa. Godhii Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti uume, nama walii ol godhe. Beekumsaanis walii ol, hubantiidhanis walii ol, qabeenyanis walii ol, aangonis walii ol Rabbii godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Idan hoggaa laaltu, ati nama sii olii qofa yoo laalte, tantee zeeroo goota, tee zeeroo taate. Nama sii gadii hoggaa garte, ahaa, sa'edaa katiyyatan hin qabne ni jira hoggaa garte, Rabbi galatoonfatta. Kuni dawaa tokko ka qanaacaadhaaf namaa tahu. Duuba namni tokkolleen hin taane, miskiina yoo taate, kasirra miskiinaa jira. Wallaalaa yoo taate, kasirra wallaalaa jira. Dhukkubsataa yoo taate, kasirra dhukkubsataa jira. Nama yaadnitti jiru yoo taate, kasirra yaada qabuu jira. Kana laaluu qabda. Duuba hoggaa kana hubatte, ni'maa Rabbii tuffachuu dhabuu irratti kanaas si gargaaraa jedha nabiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yoo uf dura qofa laalte, uf booda mil'atuu baatte, waan namtichi si dura jiru san uf biraa dhabde, ni'maa Rabbii tuffatuu sin dhufa. Duuba ni'maa Rabbii tuffatuun kun silleen ida'u, humallee siin fidu, Rabbi si dhoorkatu. Yaa waa beejee, namtichi bishaan fuudhee jedhan, galaanni yaa waa beejee jedhan, oga galaanni gaggaragalche, yaa waa bee, ufillee nan nyaattu, naachuman na geessuu deemta, na dhiisi jeetu. Nama si galee ilaalama, ufillee nan nyaattu, yaa waa bee, naachaaf na geessita, na dhiisi waa bee jeetu. Maal sii godha amma hiraar kun, gaddi kun, yoo waan Rabbi sii kenne tuffatuun maal sii godha? Waa idaa ni idaa hin ida'u. Maal si godha immoo? Rabbi si dhoorkatu, shukrii si dhoorkee Rabbi si dhoorka. Tokko kana. Afraffaan, yaa khasaaraa naman an booda gaafadhee deebisaa dhabee. Duuba kanaa garaa na nyaataa jira, duuba kanaa garaa na nyaataa jira. Rabbi isinii haa himu. Eenyu himaaf yaa dhiiroo? Afraffaan, tarbiyatu nafsi ala al-iqtisaad. Ruuhii teetan hogguma duraatu qusanna irratti leenjisuu qabdatu. Waan haajaa olii hin godhintu, hamma haajaa itti baatutti fayyadadhu. Uffata hamma haajaa itti baatu, waan yaabbattu hamma haajaa itti baatu. An zaman tokko amata 20 wahi dura biyya Su'uudii ture. Namootaan arge haa hayyul maxaar jedhanii irra qaalii gandaa hagalu, namuma saahiba keenyaa ture. Yaa abalu jeen, ani biran bulee xiqqoo ture. Gandii ganda irra qaalii gandaatu. Ati magaalaa ganda keessanii gaafni sun amma 20 dura bar riyaala Su'uudii 10,000 yoo horkatte, bismillaahi, magaalaa takka bittata biyya teenyaa ture. Yaa abalu, atiin amma irra qaalii gandaa galtu kun irra xiqqoo magaalaa teessaniiti mana ni qabdaa jeen. Hin qabu jeen. Dogoggorteen jeen. Ilaa irratti illee qabu isaa namtichi sun, Rabbi bee, Allahu alam. Iqtisaada, akka humna teetitti jiraadhu. Akka abalutti sirbinaan duyda nama kutii jaantu. Mana kanuma humna teetii barbaaddadhu, akka ganda abaluu odoo ta'in. Makiinaa tanuma humna teetii ilaalu, takka abaluu osoo hin ta'in. Uffata magaalaan guutu zamanni uffataan waliin boonan dulloome. Kanaaf bar zamanni suufa akkana goggodhaa namni ture itti kutte. Yeroo kana nuti ittillee dhalanne, ammoo zamanni kun dulloomee ni beekta. Akka dulloome beekta. Ee, dulloome kun ammata. Idan humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaarurraa hin beekitu. Humna teetii irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaarurraa. Shanaffaan beekuudha anna Allaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin rizqii keessatti ilma namaa wal caalchise. Rabbiin maaliif hikmaa ufii beekuuf godhe? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maaliif kan akkana goote? Maa abaluu irra guddifte? Maa abaluu irra xiqqeessite? Abaluu yoomaa dhoorkite? Abaluu yoomaa akkana goote? Gaafachuu ni dandahanii? Rabbi laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Namni Rabbi gaafachuu danda'u fedhii isaatiin hiree. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa wannin akkana godheef nuun jaa: ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lhayaati الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyaa wa rahmatu rabbika khayru mimmaa yajma'uun. Waniin akkana godheef akka ilmi namaa walitti haajamuuf. Jiruun hin taatu yookaan cufti namaa abbootii kaampaanii yoo ta'e, eenyutu hojjettoonni eessaa dhufu? Maaliif ustad? Namni hundi abbaa kaampaanii haa ta'u mee eenyu hojjeta kaampaanii kana? Eenyu hojjeta? Jiruun dhaabbatte jechuu gaafa kanatu. Meeshaa yoggaa fe'amtee dhufte eenyu buusa, eenyu gurgura? Hayaanni akkanarra jaare Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni walitti haajamuu, nama walirra jiruumi dowlaan dowlatti haajamuu, hayaata jiruu duniyaa akkana walii hidhe Rabbiin, tokko tokko irraa duroomuu hin danda'u. Kanaaf nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Da'u naasa yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'din," jedhe nabi sallallahu. Ummata walii gadhiisa, ummata addan daangeessina, Rabbiin walirraa razzaqaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin daangeessanii bar, ummata biyya takkattis addan daangeessitu, biyya biyyattis addan daangeessitu. Rabbi rizqii namaa walii hidhe, nama walii gadhiisa, Rabbiin walirraa sooraa je, jidduu bahaa je. Amma dhaamsi kun dhaamsa laafaadha. Osoo hayyoonni tokko je'ee ati amma bakka biroo dhageesse ni katabdaa miti jecha kana. Ee wallaahi, qabeenyan beekanii dhaban wallaalan je. Ee wallaahi, qabeenyan beekan je, dhaban wallaalan je. Waan qabu beeku ban namni dhaamsa kana nabii dhaama mee, nama walii gadhiisa. Nama Rabbiin walirraa sooraa, nama addan daangeessinaa yoggaa jiru. Amma dhaamsi kun mee hayyoonni duniyaa gubbaa jiru eenyu dhaamsa kana dhaamuu danda'ame? Ee shuuf la wallaahi, akkatti bareedu laal, akkatti jiruu tolchu laal. Ummanni qalbii fayyaa waliin bobba'ee, wal keessa garee, walirraa bitee, wali gurguree, wal keessa haa deemu, Rabbiin walirraa sooraa. Akkana jedha Rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza wanni Rabbiin keenya kana godheef kanaaf jechuu beekuu barbaachisa. Qisma qooda Rabbi irratti, وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Garii gariin mokkoree jeetu. Qabaata dhabaan mokkore. Ha fayyaa qabu, ha fayyaa qabneen mokkore. Ha beekumsa qabu, ha beekumsa qabneen mokkore. Ha aqli hubantiin isaa xiqqoo, ha hubantiin guddootiin mokkore. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. Obsitan moo obsitan jee, akkana hayaanni. Ha qacello hubatu, kan huban. Beeka wallaalaa, dhabaa qabaataa, dhukkubsataa fayyaa. Walin laaqee, obsita moo obsitu jee bara. Jiruun tana sii taatu deemta moo hin deemtu wajjin jechuu akkanatti. Akkanuma qaraabe. Ee, dhaamsa Rabbiitii bara. Tana jiruudhaan godhe, sabbartee deemta moo hin deemtu jechuu. Masii galee, deemta moo hin deemtuudha ta'e. Qooda Rabbiitii beekuu qabda. Walii ol Rabbiin nama godhe, hikmaa godheef isaa beeka. Subhaanahu wa ta'aalaa haala kana qabannee wajji deemuun qanaacaa duraan jenne san nu barachiisa.